Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Sii galeeraa? Sii galeeraan jedhu. Maaltu jennaani namni warri fiigicha fiigu waan jarri dorgomaa jiru hin jedhuma beeka. Isa fiigu isa bira wajjiniin fiigu sana dorgomaa jiran immoo, jireenya dorgomaa jiran immoo, beekamtii dorgomaa jiran immoo, beekamuuf dorgomaa jiran immoo, waa caaluuf dorgomaa jiran immoo, eenyuun inni jarri dorgomaa jiru. Kanaaf wanni namni qophaa'uu qabu, wanni namni beekuu qabu inni jalqaba, osoodhuma hin dorgomiin hin mo'amin. Dhaamsi kan koo guddoon isii kan osoo hin dorgomiin mo'amtee laata? Kun hin ba'u jettee laata? Yoon qote lafti kun dinnicha naan kennu jettee laata? Yoon qote boqqolloon kun akkasitti naan tolu jettee laata? Naan tolu jennaan bar wanni tolu hin jiru. Maaliif jennaan, utuu hin qotinuu lafti boqqolloon badeera. Sii galeera? Daftee herragdee lafa kaayyattee laata? Osoo hin qotin amma na ba'a lafa kaayyattee kaatee amma sanaan qannaan sana booddee immoo mo'amtee laata? Lakki, haasaan jireenya biyya lafaa hin dorgomta ganama kaate. Namni jireenyaan hin dorgoma. Yaadaan hin dorgoma. Deemsaan hin dorgoma. Egereen kan koo akkam ta'aadhaan hin dorgoma. Dorgomee immoo sammuu nan mo'adha jechuutiin yoo hin ta'in, osoo hin dorgominuu mo'amaadha. Sammuu nan mo'adha, waan kana irra aanaa, rakkinni siin dorgomaa jirti yoo cabsite irra aanta. Rakkinni. Rakkina ayi maali anoo nan dhabe maali yoo jetteette jechuudha, isii si mo'atte, ati garbicha rakkataa taata. Rakkinni si gabroonfatti jechuudha. Teessee nani sitti hin dhuftu waan ta'eef yoo sitti reeyte malee. Dorgommii jireenyaa kuni dorgommii waa hedduu barbaada. Dorgommii yaadaa barbaada. Wanni waa cabsu addunyaa kana keessaa lakkii yoon ka'e lama, fakkeenyaaf warri fiigicha fiigu ani isiniin jedha. Ganama waggaa meeqa fiigan beektuu? Qaama sana jabeeffatanii, hantuutee qaamaa kana jajjabeeffachuudhaaf jecha, xuunchaa jechuudha. Hantuutee qaamaa kana jabeeffachuudhaaf waggaa meeqa training godhanii, dafqa isaanii harcaasanii, qallatanii, huuba ta'anii, huuba shiboo ta'u, garuu huuba keessa isaa jabaa. Foon kun diriiree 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 keessootti haddii yoo dal godhamee waraaname illee waraanamuu diduu. Maaltu fide beektaa? Training. Maaliif nammoo adda jedhee ganama ofitti mee gabba'e? Namni nammoo adda jedhee ganama ofitti mee gabba'e training godha. Hin ta'aaba, hin laffa'a, rakkinas haa ta'u, jireenyas mooma barbaade ta'uudha. Akka namaa ta'uurraa akka ta'amuu qabu ta'uutu bareedduudha jechuudhaaf. Namni namatti hidhate akka namaa ta'e gaafa amma namaa ga'e hin dhaabata. Lakkii kan biraas jira si keessatti isa hafee jira. Lakkii kan biraas jira si keessatti hafee jira isa sanaafis. Kanaaf ergaan kan komaayyii yoo hojjettes lakkii keessaan ba'a jedhe. Yoo nagaddes nan cabsee nagadeetuma ni waa argachuu deema jedhe. Yoo qottes laales si qoti. Yoo tarkaanfattes laales tarkaanfattus hin ejjetta. Yoo dubbattes hin quubsitaa. Kanaaf osoo hin dorgomin hin mo'amin. Dhaamsa koo har'aati, nagaatti.